Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Shama harka fuune hordoftoonni Oromtiitti YouTube jirra jirtu isiniin jecha baga jiraattanii. Hordoftoota kiyyaa Oromaal qabattee dhuftee hojjettan har'a viidiyoo ijoolleen amantaa kiristaanaa, obboleeyyan keenya amantaa kiristaanaa gaafii adda addaa maaliif nuun deebinee waan jedhamu wayii argee anillee ajaa'iba natti ta'e. Garuu yoo dhugaa dubbachuuf namoota tokko tokko Rabbiin sammuu isaaniif kenne waa hubatan jechuudha. Inshaallah akka isaanii Rabbi haa heddummeessu. Viidiyoo isaanii san laallee walitti dachaanaa jechuudha inshaallah. Viidiyoon isaanii maal jedha yoo jettan, kunoo viidiyoo isaanii isinii fide, isinii maxxansa, walumaan haa dhaggeeffannu. Dhugaa Waaqayyoo jechuudha. Na jaallattanis na jibbitanis an waanuma jiruun dubbadha jechuudha. Amantiin Islaamaa kun maaliif dhugaa natti akka fakkaatu isinittan hima jechuudha. Isuma dhugaati. Maaliif yoo jettani, mee gaafidhuma Abbu Maaz gaafatu kuni way lafa kanaa gadi burqee hin gaafanne, yookaan samiirraa gadi fuudhee hin gaafanne, yookaan harka isaatiin barreesse hin gaafanne. Waan wangeelli keenya kaa'e sin gaafate. Silaa maaltu sin aarsee? Mee maaluma sin aarsan jedhe bar. Namni gaaf gaafii sin gaafatu wantoonni sin aarsu maaliif? Wanti sin aarsu wanti isin irra jirtan sun waan dhugaa hin taaneef, waan karaa hin taaneef, waan karaa abbaa dhiisi karaa ilma geechuu hin dandeenyeef milee waan biraafii miti. Dhugumaadha. Akkasumas immoo hoolonni waajii hordoftan, Kiristoosin hordofna jettanii warri waajii duuka buutanii deemtani sirriitti dhaggeeffadhaa. Isuma dhugaa isinitti hima. Har'allee borullee namni dhugaa dubbatu na biratti kabajaa guddaa fi ulfina guddaa qaba. Obbo Maas, waggaa 1000 nuuf jiraadhu, qaaliidha. Dhuguma Rabbi isiniif jedha jechuudha. Isuma dhugaadha. Ani baay'ee tokko isa jaalladha. Maaliif jettanii, dhugaarra taa'ee dubbata. Wangeela irra taa'ee dubbata. Wangeela bara akkanatti banee nama sitti mul'isuudha. Waajin bari gaafii quraana fidedhan jechuudha. Akkana godha inni bar. Kun garuu akkana godhee nama isinitti agarsiisudha bar. Amanaadha bakka. Karaanis dhugaanis jireenyis Iyyasuus Kiristoos hin jettan miti. Karaanis jireenyis Rabbii tokko qofadha. Iyyasuus Kiristoos maal jedhe mucichi hin dhageenye? Kara abbaa kara ilmaa geessuu hin danda'u. Garuu immoo ergamaadha jedhee hin amannaa jedhe. Mucaan kun nama kaleessaa waa'ee amantii beeku miti, nama amantiitti guddate, nama dhaloota waa barsiisaa ture, dhaloonni illee isarraa kan barachaa turedha. Akkasumas karaa Ortodoksii gaafan dhufe, Sumayyaa Tasfayee mucayyoo baay'ee bareeddu, mucayyoo waan amantii ishee irratti nama cimtuu, nama waa beektu dhattee kan amantii kana fudhatte. Akkasumas Abdii Raggaasaa nama tajaajilaa ture, raajiidhaan kan beekamu. Ani kanan jedhu warroota akkanaa silaa fixxani. Nummoo warroota akkana maa sitti nu hambistanii? Maaliif nu hambistan? Maaliif nu hambistanii? Mee gaafii kana naaf haa deebisu obbo Maaz jechuudha. Wangeela akkuma quraanaa sanitti barattee baate moo in dubbiste? Ani gaafiin itti ta'a, maaliif tiqsoonni ati yeroo hunda gaafii gaafattu ijoollee kan raajonni fi paastoronni hin beekne, kan qeesii fi phaaphaasii, faarfattuu, daaqoniin hin beekne gaafatta. Eessaa fiddee gaafatta ati? Isaanillee Qur'aana Geegorgaa share intini godhaniiti fidanii gaafatu. Atoo eessaa fiddee gaafatta? Mee Rabbi jedhi itti naa deebisi. Share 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 itti naa godhaa. Hordoftoota kiyyaa, gaafiin isii gaafii sirriitti kana fakkaata. Share itti godhaafi. Share itti godhaafi, Abu Mu'aazitti share godhaafi. Isilleen shaadaa qabatuu barbaaddi. Gara shaadaa haa dhuftu. Gara amantii irratti dhalattee haa dhuftu. Isiniin jaa hordoftoota kiyya, waan bareedaadha, waan nama gammachiisu. Amma viidiyoo Kadiir Indamaakii akkana qawwee viidiyoo Kadiirii fi Naafii dhaggeeffannee walitti dachaana. Surprise isaanii surprise ajaa'ibaati. Jawwaala kun ogaa jawwaala modeela amman tanaa kana surprise gootee isiniin jaa hordoftoota kiyya, kunoo dhaggeeffannee walitti dachaana. Taalee haalaan ani birrii 2000. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a surprise wayii Kadiiriin gochuufi. Innis maalidha? Bilbila warqii as qabaa. Gatii isaallee haalaan ani birrii 2000. Surprise godhuuf deemti abbaa manaa ishii Kadiir. Laala ija hidhii jechuun. Wallahi hin beeku. Hidhiif hin tilmaama. Hidhiitee tilmaamta isayyuu. Hidhiif hiinee fi tilmaamna jechuudha. Ol. Ol na. Harkaan si qaba. Na biraan jirtu wallaahi billahi. Naam. La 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 la. Wanti wanti. Mana si yoona nama nama sitti. Wallaahi maal. La la kan akkana ta'a wallaahi namni biraa haa ta'u. Akkanumatti haa tilmaamu. Wallaahi wallaahi. Waraqata kana fidi godhe. Tilmaame akkasumatti. Daani illee wayii ilaalee. Okay. Jawwala. Kun billadha. Jawwala ta'a. Okay. Taayi taayi tokko akkasitti. Warqee wallaahi Maariyaamiin jettee Maariyaamiin jettee amantaa keetii kakattee sin dhiisu. Qibaatii mataan haabbatu hin jenne wanneen irra isheessi godhan turre kalaas Duba qibaatiif mataan hiita. silaa horii lubbuu firii. Lafa lee kudii ta'a kun. Billahi min shaytaan rajim. Surprise! Minum taa'ii gatu naa. Subhanallah. Akka inni dhabnee fiigee jedhamitti. Ta'uu qibaatiidha yoo mataan hiita. Faaxoo taarifuun magartaatu. Inni hiikkatu naa.